عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياكم الله. حياكم الله وبياكم. حياكم الله وبياكم. شير ولي يقول آمين. حياكم الله وبياكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ويلكم. وإيش هذا؟ شيرو ليبرا قبسون بلغوتا وان تيف بلغون حلالمو قبدي. لماذا حلالمو قبدي؟ جران نقم نيرو أما كانت أما ومن كان نبي سعود عربية تا التسقباية تاوف ها قبسون بلغوتا وان تيف ها بلغوني وان كوكي ستي وان باي انكا سي اي اي كيسا قمنا سي اي اتنين اي قمنا بلغوتا دبن وان اسين كيسا جرتو عذاب اسين كيسا جرتو لأنها تحليل برباد دي أما تحليل برباد دي أكا ورموت نما كيسان اسني ارغو بكت ارغي تنين بيتن انا برامتي ارغا نما بدين دلقين انتو كنا بلغوت الشكسين توقع كنف إبلوكية فلانيكية مالكية لا مكان بلغوتها من اليوم. بلغوت سبب بلغوتها شيء تقول سبب بلغوتها تكاسة ورمون نزيف ندبتنا ورمون نزيف نواتك لا لولبا تركون كابو لايب بلغوتات لايب سبب بلغوتا سبب أورو مالي سبب أورو سنيمتي سبب بلغوتا نحللها قرار قلنا جرى بلغوتات ويتقري عربين حلل ويتقري أوروميفان حرل نحللها لكي تصل عند سبب الغوتا سبب أوروموتي بيكون سبب الغوتا والله ما أجمل وأحسن اسم ما رأيته في الدنيا اسم البلغوتا عجيب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على كاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد أفضل الصلاة وأذكى التسليم الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد أحييكم بتحية الإسلام وبتحية أهل الجنة سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وأحييكم بتحية لغة أورومو جرتو نجاك أبدو فيان كيسا للفتو بقى جراتا لايبين الآن لايفوتا درانين غرغر إنها لايفي بلغوتات لايفي بلغوتا كن أمني أورومو چكسو قبا تحليل إسيا كت أبو مصعب حلالي لفايسيني كاو غرين كيسان دران اللي إياه ترى دبتا ترى غرو فرصان أرغنن نما ربي سغالي إسامي إسي سغالي إساتو الججر الدنيا رت نما كان يرو أرغنو كيستي بلغوتا يرو كان كيستي سامچو قمنا نولي وان غران ندوكو بيف وان سبا أورومو تانيف وان أورومو رابانيف أرانيلي تكشو إسيلي واتات الشيخ أستاذ وان ننجتنيف الرأي بلغوتا كايون ديركاما أكياني سنينجر أوروموتيا يرون أما كن يرون نما توكو إلال چسو قفامت
biyyattiin Itoophiyaa jedhamtu nama marattu keessatti dhalate. Maqaan isii wayita tuqamee jiru addunyaa tana keessatti maqaan isii Abuu Mus'abiin hin dhiisu, sin dhiisu, abbaa fedhe hin dhiisu. Sababa bulgoota 3 fi 4 biyyi warqiin tun biyya hadaaraa qabdu, biyya istiraatiijii qabdu, biyya taarika nabii keenyarraa alayhi salaatu wassalaam jirtu tun biyyi Bilaal bin Rabaahaa bin Najjaashii tun zamana nu keessa jirru keessatti sum'aan isii bulgootaan hin badin, bineensota bulgootaatiin jechuudha. Waa isinii hima. Siyaasaa abbaa dubbatu beeka, akkaataa itti dubbatullee, karoora itti dubbatullee. Abuu Mus'ab muurajul siyaasaa miti ani. Nama siyaasaati miti. Dhugaruu waan rabbiin na uumee jiruu tanarra jiruun dhugaa jirtu qofa dubbadha. Dhugaa jirtuun dubbadha. Abbaan feetana jaalattanii, abbaan feetana jibbitanii laa sha'ana liitun. Mawdu'a kiyyaa miti kunan. Dhimma naa dhufe namaan osoo mari'anne dubbadha. Waan ani dubbadhu ammoo fataa zanaa jettanii dhageettan. Bulgoonni huduuda Yaman irraa qabee huduuda Yamanii mana irratti ijaarate. Maali kana sharaa itti waxxarate bulgoonni. Sharaa itti waxxarate. Takkaa taarika addunyaa irratti biyya lolli keessa hin jirre. Suudaaniidha biyyi lolli keessa jiru. Suudaaniidha biyyi lolli keessa jiru. Suudaanii wanni bulgoonni dalagu kana hin dalayne. Sharaa waxxaratee huduuda Yaman irratti bulgoonni dubartii achi yaa'u karatti qaba bulgoonni. Yeroo qabu kana keessatti nikeen hin jiru, wanni tokko hin jiru, bulguu jiraa kana diqaalaa achitti dhalcha. Bulguu diqaalaa kana achitti dhalcha. Bulguun diqaalaan caakkatti dhalate kun waan ilma namaa hin beeku. Akkaataa haati itti nama guddifte hin beeku. Istiraatiijii tokko hin qabu. Bulguun gariin ammoo biyyumatti dhalatee dhaqa. Bulgoota sanii wayita walitti makamu biyya ulamaa'a, biyya udamaa'a, biyya mutaqaftoota maqaa nyaata. Kanarratti ammoo dubbachuun dirqama. Bulgoonni yeroo hedduun isaanii suuraan isaanii gadi ba'u. Warri dhiiga namaa dhugaa bahe jechuudha. Warri dhiiga namaa ajjeecha irratti kakaasaa ture. Akka namni wal fixu sabaan gandaan gara garatti qoodaa ture bulgoonni waan dubbatan qaban. Waan dubbatan san Abuu Mus'ab ammoo sirreessuu qaba. Maal jedhan amma bulgoota namni itti ka'e bulgoonni Suud Arabiyaa keessa jirti. Bakka jirtu baate haga huduuda Yamanitti jirti. Bulgoonni gaara keessa galtee teettu. Bulgoota kana keessa sila mootummaan biyyaallee, ambaasiin achi keessa jirullee, ulamaani biyyaallee, hayyoon biyyaallee waan mammaxxansu dhiise jedhe. Dhaga biyya eeguudhaami, biyya guddisuudhaami, biyyi maqaan isii akka eeggamtu barbaadanii miti. Dhaga biyyi sum'aan isii eeggate. Wallaahi yeroo tokko Su'uudii tokko waan naan jedhan. Su'uudii keessa taa'ee wanni inni naan jedhu guyyaa san safaaratun biduuni safiir naan jedhe. Safaaraan Itoophiyaa safiira hin qabdu, biyya kana ambaasii hin qabdu naan jedhe yeroo san. Yeroo an achi jiru san keessatti. Bulgootni kun osoo akka Jawaar amma itti qabsaa'e kanatti amma namoo as yaa'ee maal jedha? Dhugaa namaan balleessina. Anattu itti himee akkanatti maalii jedhe. Ati maan dubbatin gadi baate? Ati maa hin dalagin? Ati namni biyya bulchiturraa qabee hanga ulamaa atti haga mutaqaftootatti haga wannaa qabdutti biyya tana rabbiin harka keessan kaa'e. Zamana isin bulchitan keessatti bulgoonni nama fixe jechuu eegsii godhuu qabdan. Rabbi isinii kenne. Rabbi bulchaa isiniin jedhe. Rabbi nageenya harka isin kaa'e. Nageenya ummataa eegaa jedhe. Mootummaa qofaa miti. Mootummaa qofaa miti. Bulgoota namni eegu. Bulgoota biyya keessaatii fi bulgoota alaallee hawaasa. Dhagaye biyya addunyaa tun kulliin isii bulgoota akkaataan hin ofirraa eegan. Dhageetta hawaasa ofirraa eega. Hawaasni ofirraa eegee bulgoo mootummatti beeksisa. Mootummaan mana kee keessa deemee bulguu siin beeku. Bulguu siin beeku. Bulgoonni kun yeroo qabamanii, yeroo maxxanfamanii jedhan sholoqoo mara keessaa yaa'anii jechuudha. Maal jedhaniin Jawaariin? Dhiiga Oromoo dhugee, dhiiga qeerroo 5,000 nyaate. Isin siyaasaan beeytan kaa. Isin sooraan beeytan kaa. Isin bulgoota nama dhuguu malee, dhiiga namaa nyaachuu malee kana haasa'urraa fagoo jirtan. Fagoo jirtan. Zamana wayyaa'een isin hanqaxaaqaxxee sammuu keessa sirraggaxxee akkaataa feete isin bulchite akka feenetti ka amma dubbannu biyya feene deeggarru kanaa miti. Dhagaye zamana san keessatti
zamana san keessatti istiraatiijii isinii lafa kaayee Jawaarimmaan siyaasa wal dhabuun sirriidha. Namni siyaasaa keessatti dogongoruun sirriidha. Dhugaa namaa ammoo balleessuun sirrii miti. Hin fudhatamu kun. Dhaga'i bulgoota dhiiga namaa gadi hin dhayne Jawaar. Dhugaa isinii hima. Qeerroo 5,000 kan dhumatan ummata Oromoo bilisoomsuufi malee Jawaariin bilisoomsuuf hin dhumannee bulgoota. Bulgootaan jedhaa jira. Oromoo taan osoo hin ta'in. 5,000 kan dhumatan isin bilisoomsuufi malee wayyaanee jala dhuunfaa Jawaar bilisoomsuuf hin dhumanne. Isin qabsoo ummata Oromoo ka wayyaanee buqqisuuf bahe dhuunfatti deebisuun bulgootarraa laa yajuusu. Hin fahamnu isin irraallee hin fudhannu. Li'annahaa daaraa keessanii miti. Yoo Jawaar qawwee hidhatee gaara keessa bahee Abuu Mus'abdu siin jedhaa caqasi gurratti gadi fudhu jaalattee qawwee hidhatee gaara keessa deemee bulgoota ijaare saba Oromoo ajjeechatti gadi taa'e. Ra'yu warra'yul aakar haasaya osoo hin ta'in namni dubbachuu irratti ani dubbachuu irratti mirga qaba. Garuu ajjeecha irratti kaasu nama ajjeesisiisu irratti biyya diiguu irratti akka biyyi tun tasgabbiin argamne haadhaa fi abbaan kee tasgabbiin argamne irratti namni dalagu bulguudha. Biyyi kan bakka fedhe haa jiraatu. Bakka fedhe haa jiraatu. Li'annahu bulguu jaalattee jibbite. Namni ammoo siyaasa irratti wanni akkanaa akkanan ta'u wanni akkanaa akkanan ta'u wanni akkanaa akkanan ta'u jedhu bulguu miti. Bulguu bilisoomsuu ka'e kun. Bulgoota bilisoomsuu. Kun istiraatiijii addunyaa hunda qaba. Waytiin qeerroon 5,000 irreecha fa'aatti boollatti gaddumate san bulgoota nama nyaatu kana bilisoomsuufi malee Jawaarin bilisoomsuufi miti. Eenyi Jawaar gadi naqe hin jiru. Dubbadhu haqa qabrii seeni. Ra'yi irratti siyaasa irratti namni waliin kallafa. Waliin dhaba. Anillee siyaasa irratti nama waliin kallafa. Garuu qawwee hidhatee meeshaa hidhatee gaaratti galee Jawaar ajjeecha irratti nama hin kakaafne. Sabni Oromoo akka gadi hin dhaabanne irratti nama hin kakaafne. Argitee ra'yi kanaan irratti dubbachuun badiin qabu. Dimokiraasii biyya dimokiraasii keessatti biyya sammuun guddate keessa irratti wanni akkana jedhe. Amma bulgootatti isattu gadi bahe. Bulgoonni urga inni itti gadi bahee takka takka maxxansuun taa'uun halkan irraftu takkattiin isi. Bulguun badaa wayna maxxansee jettee hirriba dhabdi. Wallahi innahaa sawratu bulguu jedhama laal kun amma. Sawratu bulguu waan istigraabanatti ta'ammoo waan istigraabanatti ta'an. Mee wayta laayiba waraabdan. Wayta viidiyoo wayii gadhiiftan bulgoota. Awwaan arge qaba. Viidiyoo gadhiiftan as mul'ii ol osoo hin ta'in mul'ii gadi dhiisame. Luunyi teessan akkamitti akka dhaabattu laalla. Afaan osoo hin ta'in luka laalla luka asii gadi luunyi yoo qat jettee dhaabatte jagnaati. Bulguun asii gadi mul'ii gadi uf gadi dhiisa. Ani laala. Mul'ii gadi dhaabachuu dinnaan kulliin isii tiittee laalti waraabdi viidiyoo mul'ii gadi uf gadi mul'iftu. Maaltu mul'ii gadi mul'isuu isin dhoogama bulgoonni. Mul'ii gadi illee mul'isaa. Maaltu jira mul'ii gadii kana cinqaa akkamtu jira luunyi lafatti gadi dhaabatamoo hin sosocho'aa laaluu qaba sabni Oromoo kun interpoolii amma na bira gahe kun. Luka laaluu barbaannaa jedhan wayita bulgoonni waraaban. Luka laaluu barbaannaa mul'ii gadi mul'ii ol osoo hin ta'in afaaniin ololuun bu'aan qabu. Isinii hima ambaasiin Riyaad keessa jirtan warri ammallee jaarsotaa fi hayyoonni kutaa Oromiyaa bakka bakka Riyaadi wal geettan du'aayin zamana maraniin godhamaa sababa qabaa du'aayin dhagaa sababa godhaa hattoota bulgoota hin beeytanii takka takkaan gadi baatanii baasuu qabdan kulli isii. Bulgoota ambaasiin Riyaadiin keessa jirullee biyya teenya kabachiisaa jiraadha. Zamanni kun sawratu bulgoota jedhama. Anaan malaal tahliila Turkii fi Israa'el qaba lola deemuu hedduu. Turkii fi Israa'el li'annahaa taraktu. Awwala kamtu natti aanak sawratu bulgoota. Kulliin keessan tartiibaan ufeega. Dhagaa bulgoota wanni nu dalayni tokko warri biyya keessa jiru. Ulamaa irraa ta'e, hayyoota irraa ta'e, beeka irraa ta'e, wallaala irraa ta'e bulgoota haadhaa fi abbaa isaanii gosa isaanii qorannee booletti eeguudha. Mootummatti ol kennuudha bulguu bakka seensisu mootummattu beeka. Bulguu jalaa hafuu hin qabnu. Achii galtee akka biyya tana keessatti wanna tokko oomishuu hin dandeenye. Warri qalma barate, warri dhiiga galate, warri hattoonni, warri kakaaftonni kulliin keessan barana guyyaa keessantu gahe. Sawraan kun qabsoon kun
كجاب دركون كويانات كوني كبلغوتات جواري وان جنون إيجك أبصوت أنا جلك أبد إيان سديسي إيان سجرا جري إيون طبيعي ولي إيجتي كنامتي إيانس ولي أو نتي بياجت ولي جار سرّا بكت جارتي رابكت وادي بلتلك دبرتي جرو في ديفته بلغوتات قبا كنرت تكدا كمتنس warri kun ammoo kamaddii jirtan ganda isii gosa isii itti erga gosa isii ganda isii warri ammoo biyya keessa jiru dhugaa yoo dhaabanne ulamaa irraa du'aatota irraa mutaqqaftoota irraa muhaddartoota kulliin isaanii nafsee teessan osoo hin laalin bulguudhaan qabamnaan safaaraa wayitasan beeksiftee biyya kanatti bulguudhaan dhagaa bulguudhaan safaaraa biyya tanatti beeksiftee wayita isiin boolee gadi buutu bulguun qabamuu qabdi. osoo ilma namaa tokko ijaan hin argin li'annahaa nyaattuudha akka ilmi namaa nyaatamneef boolee baatee bakka geessu mootummaatu beek seera irratti dalagu mootummaatu beek Abuu Musaab keessa hin jiru bulguu ammoo wayita isiin galte irratti bulguun takka buute jennee maxxansuun dirqama nurratti nama tokko sodaan isinii galaami raahessinee jirra adada bulguun maxxanfamtuun raahessinee jirra amma kulli bulguu iyyaa jirti. الحمد لله رب العالمين إسني هاجلو أمة أورمو إسني هاجلو بل رسينامي إسن كانت الرمي جوارين درا إسن كانت ربي صدات أزين ربي صدات شود الدنيمي ربي جوارين كلك صدات شود الدنيمي هل كان يقول يا ربنا أبدان كام ربي إسن الرسالة كايسوم مال تاتنام أبو مصعب شروني هاتو جلاد أقود الدمال بيك فيت جرا جتني سا مال بيك فيت جرا إسن يدو فهم bulgoota tahiyyaa amma takkattiin kaan isiniim bulgootaan amseem jawaariin kansasee akkana godhee jawaariin akkana godhee jawaariin ka akkanaati waan akkana na ajaje sanii miti lafee kiyya kuni sadarkaa keetti oli amma jawaar ummata siyaastotanyoota akka Dr. Abiyyi fa mootummaa biyyattiitii wal mugguta malee bulgoota nagaha isin godhuufi malee Interpol shurxatu Interpol fil aalam شرطة انتربول بلغو حاجة يمين تجرتو أواجه سنغورسيسا كن بكمانا أبو مصعب يو جوار أبو مصعب بلغو جدي أنو سيغرسيسا أنو مالي هجتشون كب أبو مصعب بورتوكول أكاسيسا نكبو سياسة الدنيا تولدتي خدمة أبو مصعب جواري مقوتو بلغو إيغتايا مال بلس جويكو مال بلس لفيكو مال بلس ورقيكو ما دليلك يا ناباس يعني الإجابة باسو مت إجابة باسو نمام باسو إنها صورة بلغو استراتيجية بلغو كن وان سني دمت أبو مصعب شرونياتو إياه هما سن رامبوسو سري 100% وزيادة ولكن كبم تنيجر تنبلغوت واني سني آمنو سفاران إثيوبيا تبيريات كيس جرتو واني تككدل جنتو جرا شرطة انتربول ايس جرتي سعودي كيس اللين جرتي شرطة انتربول شرطة عالمي جرمت سعوديين جرتي اثيوبيان جرتي بيا الدنيا كل جرتي جريمة دلقا مكان لغايو بيجي تمكان اسي هاتي فمجدد لغا بيا اكانتي فين يود ايتان عربا ما جتي سين افريقيا جتي شيتم ما بيتم سين افريقيا جتي تشاينا افريقيا جتي فين في رياضي يو البرا في الدمقالان كيسة تاي نما أرضي في سماوات والتي حركي أم بريدوما مقالا جتشون بيجتون ها إيقام تيوجد إيقام موتم ما قفا سنتين سفارا مقالا رياض كيسة جرتو موتم ما سعودي تريادني بلغون أكاتا المنما اتقالوا يوم الافتن حدود سعودي الرا إيقام سعودي الرا كبه حق دوبي يادن حقيقة ربي سنه معنا سعودي الراك أبي حاجة يمنت ورا كيما دلقتي شرا وطرتي جرسان أسر راك أبي حاجة دكتيونتن لكوفتورة تكان بشان قرصاتو كجرة سعودي كيسا كان بيكو بشان قرص حفوران رامو يو كاياسو تو كجرة ويا تو كنت تأفوفتي سعودي بيا وفيك بجيفتي وان بلغوني كيسا جرو ملئسا نتهم نكينا أولي بيجتي سن كيسا جرا
Kunoo bulgoonni kana dalagaa jirti sum'aan biyya teessanii biyya Su'uudiillee bade yoo jettaniin wallaahi Su'uudiin likoftora lamaan bulgoota wannaa keessaa yaafti caakkota keessaa. Likoftora lamaan bishaan isiin afuuftu beekaan. Albaasiftee yaafti jechuudha. Yoo biyyaa yaaddan. Sanaan kun sanaa bulgoota waan ta'eef isin wanni dalaydan ummanni Oromoo warri feemasoota jedhu kun dhagaa warri feemasoota jedhu kun dhagaa dalagaa itti bulgootatti amma. Bulgoota takka takkaan ta'u itti isin maxxantu itti gadhiisa rabbittu maqaa akkanaa itti baase. Haadha qabdi abbaa qabdi gosa qabdi li'annahaa adda baatee bulguu taate. Bulguu taate jawaariillee waan jennuun taarika addunyaa irratti zamanni Itoophiyaa keessatti bulgoota namni harrari jawaar jennaan. Haga bakkaan geettutti hin dhiisin jedhaan itti ergaa viidiyoo kana bulgoota nullee si duubaan jenna. Mootummaan biyyaallee zamana ati bulchitu keessatti bulgoonni akka nama hin qalle dhaga irratti dalagi Itoophiyaatti ay galchi bakka itti galchu sittu beeka. Safaaraan Itoophiyaallee ulamaan biyya keessa jirullee hoyyoonni biyya keessa jirullee sawratu bulgoota Abuu Mus'ab awaajee jira. Qabsoon qabsoo bulgootaati. Dhaga bulgoonni as qofatti hin dhaabatu. Dallaalota asirraa Liibiyaa nama galchu maratti bulgoota kulliin qoratamuu qaba amma biyyi nagahaan haa teettu biyyi misoomaan haa teettu biyyi teennallee akka addunyaan mataa ofii ol fuutee jiraattetti haa jiraattu kana qofa hawwinanu kana qofa eenyu ol jechuudha. Sawraan bulgootaa eega ka'e itti fufa. Sawraa bulgootaa kana keessaa namni hafe sawraa bulgootaa kana keessaa nama doonii Nabiyyallaahi Nuuh irraa hafe. Egaa sawraa bulgootaa kana keessaa namni hafe nama doonii Nabiyyallaahi Nuuh irraa hafe. Maaltu nagahe jedhe maaltu nagalche jedhe gurraasaa kana arge na nyaachisaan ajjeesaa kana arge haadha tiyya na dubbisiisaan ajjeesaa kana arge wallaahi al'aziim namni kana keessaa hafe wallaahi dhugamatti diiniin hin qabne. Parsantii dhibbarraa harki dhibbarraa dhibbi namni wal fixe bulgoonni Muhammadii fi Aliyyii fi Huseeni tokkochi dabalaa fi qambalaa fi maali wanni jedhamu jiru. Kulliin nama maqaa islaamaa qabu bulgoonni. Kiristaanni tokko keessa hin jiru haga ammaa bulgoota kana keessa nagarre. Namni sawraa kana hafe akka doonii nabiyya maaltu nagalche ani namni wal haafixu jedhe osoo ilmi kee akkasitti qabame miidiyaa irratti naa iyyaa naa lallabaa'ee badeena dhaqabaa jettu argite wayita obboleessi akkanatti du'u kana kulliin gubbarraa haga dakatti afaan kee qadaadattee yoo cal'iftee teettee jette sawraa bulgootaa keessaani hafte doonii Nabiyyallaahi Nuuh irraan nama hafe. Namni doonii Nabiyyallaahi Nuuh irraa hafe kulliin isaanii halaakame. Warri qabsoo bulgoota irraallee hafe taariikni keessan eegsiidha aalama keessatti. Wayituma kadhaatii fi wayituma ijaarsa masjidaatii fi madrasaas keessa baane portokoola keessan eeggataa portokoola keessan ijoolleen na arrabsa maal naan jedhan nama ati nama guddaa miti akkanatti hawaasa wal fixu hawaasa wal xaragu hawaasa wal qolu argitee yoo jallifte wallaahi al'aziim ati namayyuu miti ilmi maan ati qabdu beekumsummaan ati qabdu hin jiru ka gadi baatee dubbattu portokoolli nama wal qalu irratti hin dubbanne portokoolaa miti eegsiidha nu biratti aalama duniyaa irratti illee musaqqaftoota irratti illee akka addunyaatti eegsiidha nama guddaa akkamitti hin